sharafni maallaqaadhaa meeqa akka dabalee fi meeqa akka qannase akkaataa bilbiluma keessaniin karaa salphaa ta'een osoo nama tokkoon gaafanne biyya barbaadanoo jiraatan birriin tokkichi biyya isin jirtanidha bira Itoophiyaadhaa meeqa akka sharafu beekuu dandeessan isin barsa bilbiluma keessaniin egaa ta'utan kiyya waan kana kan baay'ee argeetti faatu viidiyoo kan laayik sheer gochuun jalqaba nafa dura hordofaa aappii tokko bilbila keessanitti gad buufachuu isin barbaachisa aappii kanaas gad buufachuudhaaf as Google Chrome keessanii galtanii achi booda bakka sarchii kan tokko tokkoof kilikni gootanii achi booda bakka sarchii kanarratti michuu joobis jettanii barreessitanii michuu joobis achi booda michuu joobis kan jiraatu ni baasa tokko tokkoof kilikni gootanii ammallee asirratti michuu joobis.com kan waan tokkoof kilikni gootanii ammallee haala kanaan sitti fidaa asirratti koonitira jenna tokkoof kilikni gootanii bakka sarchii kanarratti qubee la ka daa barreessan achi booda sarchii fuulduraatti kilikni gootanii hojjetanii achi booda ammallee haala kanaan suuraa kan fidaa suuraa kanarratti tokkoof kilikni gootanii achi booda app jechuudha suuraa loltaa gaddeemtu loltaa gaddeemtu maati achi booda numarti kana madeemaan kan barraa yaappii as tokko buufadhaa kan jijjoolatti daawulood kan dirtee daawulood tanitee aappii kana bilbiloo keessatti kan buufatanii hayyee daawwatan yaappii kan buufatanii yeroo galtan aappiin kun haala kanaan sibiibanamaa kan olii kanarratti alaabaa biyya jirtanii keessanii kan gadii kanarratti immoo alaabaa Itoophiyaa keessanii jechuudha alaabaa biyya hundatu jira jechuudha asirratti kan beekuu qabdanii kan olii kanarratti illee odootan kan biyya hundatu argatan jechuudha kan biyya jirtanii keessan kan olirratti kan gadirratti immoo Itoophiyaa keessanii achi booda birrii hanga erguu barbaadasan asirratti ni barreessan jechuudha olirratti fakkeenyaaf riyaalli tokkichi Suudiidhaa bira Itoophiyaadhaa hanga sharfa jechuudha isin ammoo as olirratti hanga ergitan barreessan jechuudha haala kanaan karaa salphaa ta'een birrii hangi isin biyya ergachuu barbaadan sun bira Itoophiyaatti akka meeqa isinii sharafamu beekuu dandeessanii jechuudha.